Raadhaan nuti akkuma beekamu baala maaloodha baala maaloodha. Kanumaa wajjin immoo rakkoon keenya ammallee maaliif jennaan waggaa meeqa dacha'ee nu ga'e. Yeroo nuti akkana jennu kana waggaa dhibba guutuu wanni tuulamee dhufe yeroo gabaabaa keessa waan furamu miti. Wanti waggaa 150 tuulamee dhufe waa yeroo tokkichatti fayyamu miti. Nurkatti ligidaa'eera. Nurkatti ba'aan kun dabareedhaan tarkaanfataa dhufe. Ba'aan kun ba'aa ta'eetu dhufe dhaga'e. As tokkicha furamuu hin danda'u. Dafeellee hin furamu. Yeroollee barbaada. Yeroo dheeraa barbaada. Kana wannan isiniin jedhaa jiruufi waan keessa as dabarfanne utuu silaa kaleessa laaltanii wallaahi biyya keenya keessatti mootummaa Haayile Sillaasee keessatti akkuma beekamu gibirii dammaa, gibirii garbaa, gibirii loonii, gibirii maaloo, gibirii garbicha namni garbicha hin qabne garbicha dhaqee bakka biraatii bitee yookaan humnaan qabeeti kan inni gibirii gabbaru rabbi isinitti agarsiisu. Wanni nuti keessaa adda barfanne Haayile Sillaasee keessaa jechuudha yookaan Minilikiin keessaa jechuudha. Siyaasaa haasa'an jiru immoo waan keessaa as dabarfanne haasa'aa jira malee. Naannoo tuulamaa kana keessatti ijoolleen tufaa gosti tufaa munaa erga inni du'ee ka'ee arbaa gabbartaa jedhee namni barbaadan seenaa barbaadanii yuutuubii irratti ilaaluu dandeessanii namoonni hayyoonni adda addaa kan baay'ee dubbatan keessa jira kitaabaan barreeffamee jira arbaa fiddaa jennaan arbaa wallaalanii sangaa. Arbaa sangaa 42 sangaan hin barree jirre sangaa 40 fiddaa jedhanii jennaan sangaa 42 hin beekanu jirre afaan amaaraa hin beekanu 40 jedhanii 40 geessanii jennaan namni 19 guyyaa tokkotti uummata harkana irraa cite nutiin kun uummata sana jara keenya. Anammaa nan qaanfadha yeroo namni lagdi gama kun abaluu lagaa akkanaatiin waa jedhe ofiin jedhee bar namichi namni uummata keenyarraa isa baasa ta'u isa dhiyaasa ta'u waa jedhe bar ofiin jedhe malee namaa miti bar namni of rukute caalaa namni nama hin dandamu namni of rukute ofiin hambisu maali anamma namni yeroo anaa waa jedhe an ofumaan jedhe ittan beeka. Anaan waa tokkollee hin jenne ittiin beeka anumaan jedhe anaan miti ofumaan jedhe yeroo na arrabse maaliif jennaan si keessa hin jira rakkoon koo rakkoo keeti. Cabni koo caba keeti fokkuun koo fokkuu keeti salphinni koo salphina keeti gammachuun koo gammachuu keeti akkana kanatti beekuuf jecha abbaan barbaadi yoo inni waan barbaadi naan jedhaa jira oole ofiin jedhee ittan beeka malee amba biraatu waa naan jedhee kanan jedhu hawaasni keenya yoo waan inni jedhee yookaan inni ba'a inni kaabaa inni kibbaa yoo naan jedhee anaa ajaatti hin qabu ajaatti ajaatti kolleetti hin qabu anaanii miti inni jedhe ofiin jedhe of arrabse ammoo wannumta isin kadhachuu dhufe. Ilaa beekaa qabna hayyoota qabna yoo tuu silaa koreedhumti wayii dhaabbatee naannoo dhuma adda addaatti akkuma namni kun waa waliin jenne walii godhee amba nutti kolfisiisu bate waaleekum salaam warahmatullahi wabarakaatu amba nutti kolfisiisee yookaan nutti gammachiisee ibliisa namaa jira ibliisa jinnii jira ibliisa nu gammadu jira silaa wal gammachiisuu baannee maal qabaa jechuudhuma taniyyanii isinitti dhaammachuu. Dhufe maal qaba yoo silaa hambinu gammaduu baate maal qaba ofii keenyaaf akka jirutti jirra ilaa uummanni keenya wallaahi tu viidiyoo magaalaa Finfinnee keessa agartanii jechuudha kadhattuun haadha sadii baattu ilmoo sadii baattu ilmoo afur baattu isinii galtee hin qabne utuudhuma qabdu ammallee bakka qabatee kallattii qabatee achi hin geenye wantoota itti murteessanullee hin jiru itti murteessanii sababa kanaatiif kana ta'uu dhabe ammallee bakka hin geenye galma hin geenye. Namni magaalaa Finfinnee keessa deeme haadhotii keenya kan warra amma dura naannoo Somaalee irraa dhufe haa ta'u kan rakkinni adda addaa buqqisate haa ta'u magaalaa Finfinnee keessatti nama keenya malee namni biraan jiru. Namoota keenya haadhotii keessan malee namni biraan jiru. Haadhotii koo malee namni biraan jiru. Haadhotii koo asitti wal ga'e jechuudha. Namni haadhotii kana karaarratti argu. Maaluma jedhee waa waliin jedhaayyuu maaluma jedheetuma walitti deebi'a amma guyyaa lamman kana ajandaa godhatanii walitti araarsuudhaaf cinqamaa inni kaan walitti harkisaa inni kaan waa waliin jedha ilaa waan barbaadan hunda isaa waan silaa waliin jettan anaan jedhaa an ofisiinii kenneera waan silaa barbaachisaa ta'e isa silaa waliin jettan isa silaa kana achi anniyyaa kana achi ituudha kana achi humbanna kana achi afran qallooti kana achi jimma kanaatti waan jettan hunda isaa baachuu isaa nan danda'a anumaan jedhaa rabbi jedhaati. Adaraa akka waliin hin jenne adaraa rabbi jalaati.
rabbumatti wali manna rabbiin kun ilaa qiyaamaan kun ammallee dhufee hin dabarfanne beektu hisaabni kun siichi godhamaa bar namni waan namaan jedhus inni waan namni quba hin qabne namaan jedhu inni waan namni quba qabu namaan jedhu inni akka barbaade jedhu ammallee siichi hisaabni ammallee siichi godha rabbiitti walitti dhiyaachuun ammallee dhufee hin dabarfanne qiyaamaan kun siichi itti yaana. Yoom nama gudda taana laata yoom man guddoo taana yoom nama biyyaa yaaddu taana yoom nama ummataa yaaddu taana yoom nama hawaasaaf yaaddu taana yoom rakkoo ummataa rakkatu taana yoom rakkoo ummataa baadhatu warra baadhatu taana yoomi guyyaan isaa yoomi laata nuhoo bicuudhumasii abaluu kunii naannoo kanaatii waajjidhe balaan rabbii bu'eelamu maal yoo walii obsine maal qaba maal yoo walii sabarre maal qaba ilaa ofumaan jette malee anaani miti yoo jenne maal qaba. Yookaan immoo hayidii ittiin iyyannee fi yoowwanatanii akkuma kanan sitti fakkaadhe malee an akkasii miti yoo jenne maal qaba. Ajandaa ilaama jidduu kana manni keenya karaa bahaa jimaan galiin qabu jidduu kana keessaa hawaasni keenya akka jirutti jira. Galiin qabu akka ta'e jira akka inni ta'e immoo argaatuma jirtani miidiyaadhaanis namoonni argaa jirtani rakkoon kallattii adda addaatiin dafee galman ga'u. Wanni wayyaa'aa jiru immoo jiraachuu immoo shakkaan jirula wanni wayyaa'aa jiru jiraachuu isaa immoo asirratti ba'amee waan hin haasa'amnee fi waan haasa'amnu jiraafi malee baay'een jiraachuu nan beeka egereen keenya gaariidhuma jedhamee yaadama gara fuulduraatti bar bakka kaleessaa dabarfanne yoo dhageessani wallaahi naannoo keenyatti gaangee Haayile Sillaaseenii fidee naannoo Gommaa naannoo Bashaashaa naannoo achi kaayyate Indiraasee jedhee kaayyate bulchaa koo jedhee ciqaa shuumii jechuun maal akka ta'e beektanii jedhan ciqaa shuumii jechuun warra dhoqqee keessa miilaan deemtee dhaqee gibira uummata keenya irraa funaanee Haayile Sillaaseedhaa kennu jechuudha. Indiraasee jechuun immoo nama inni of bakka buufatee galma isaa achi kaayyateen naan uummata roorisu gaangee Indiraasee. Ummata keenya qallaba hawaasa keenya qallaba jara keenya nama garaa gaangee safaree yoo garaan gaangee funyoo hanqate ummata adabu jira naannoo keenya keessa lal garaa gaangee safarama funyoodhaan safarama garaan gaangee bakka nu keessaa adda barfanne arra keenya yeroo komannu bakka keessaa adda barfanne walitti ta'imnu bakka hamtuu keessa dabarfanne as keenya bakka fokkiftuu keessa dabarfanne as keenya garaa gaangee safarameeti. Yoo garaan gaangee funyoo maammiruu jedhamtee waan argite bakka addaatti madda galmeeffamtee jirti egaa utuu silaa tartiiba walii haasofni barbaadu raajii qofa dhageessu. Garaa gaangeetu safaramee funyoodhaan garaan gaangee kana har'a hin quufne jennaani abbaan silaa gaangee qallabu namni silaa gaangee qallabu itti adabama ture bara. Kanaa jecha bakki keessa as dabarfanne bakka guddaadha waan ta'eef har'a alhamdulillahi rabbil alamiin. Wayyoomne xiqqoosii wayyaa wayii qabna bar warri gaafiin kaleessaa gariin bar fofayyaatuma dhufaa jira egereen keenya gaariidhuma jedhamee yoo adamaa otuu silaa deemame baay'ee gaarii. Keenya kabajamu wal haa eeggannu walitti dhufe wanni biraallee waa tokkollee ajandaa biraa qabaadheeti miti yeroon dhaga'u naguba yeroo namni lagni gamni kun kooti miti lagni gamni kun anaa miti abaluu kun anaa miti an kan. An keen ta'in rakkoo hin qabu garuu an kan namaatii miti hin jedhin maaliif jennaan namni gariin suma kana lakkaa'atee suma kana of biraa qaba suma kanatu an teessaatii itti jedhee an fakkake namni akka kootii faan namni akka kootii yoo ati maaluu na godhaa goote oolte kootummaa kee dhabuu hin danda'u yoo ati maaluu naan jedhaa oolte kootummaan kee bakkuma taa of na dhorkachuu hin dandeessu anayyee of dhorkattee lakkeeti kootii miti naan jechuu dandeessa mala yoo an kee ta'uu dhabaadhes koo ta'uu kan kee ragaanaa ba'i. Bakka fedhellee dhaquuf salphinni kee salphina kooti hambii walumatti nu jibba hambii walumatti qabeeti kan inni funyaan nu qabatu yoo ati kafeete na godhaa oolte yoo ati kafeete naan jedhaa oolte hambii walumatti nu jibba inni nu jibbu walumatti nu jibba inni nu jaallatu immoo walumatti nu jaallata kanaaf gara keessootiin waliin haasa'utu silaa barame maali hadaraa gara keessootiin hambii nu dhagahuu baate barreeffamees feesbuuk irratti maxxanfamuu baate. Maal qaba yoo namni utuu namni nuun dhagahin utuu namni waa tokkos waliin hin jedhin maal qaba yoo walii tarkaanfatamee walii obsamee keessoodhaan haasa'atamee dubbii ofii fixatamee maal qaba yaada jedhu isin yaadachiisuufanii afwan dhiifamanaa godhaa baay'ee dhiifamanaa godhaa baay'ee moora hamlee illee hin qabu maaliif jennaanii akka hin yaadnetu ta'a akka hin yaadu akka bira akki namni. Ana itti beeku akka biraa ta'eetii xiqqoshoo wal nama daadar keessa akkasuma wajjiniin immoo abdiin kutadhu akkasuma wajjiniin immoo bakka dhaquudhaa deemu hin hanqadhu ammoo garaan nu gubachuu hin dhiisu
ammoo garaan ammoo nama daa'uu hin dhiisu, keessi na dhibamuu hin dhiisu, na laalachuu hin dhiisu. Kana utuu silaa yeroo dhuma namni naannoo tokkotti bu'e yookaanis immoo inni ammaa kun immoo laga gama kana manni kunii fi manni kun kooti miti hangama na hangama sana jechuu yoo jalqabame utuu iyyuu bakka hin ga'in kun jalqabame uumman yaa jara keenya dhugumatti abaarsa qabnaa. Abaarsa qabnaa uummanni keenya kun abaarsa qaba isa jedhamu kan akka waan mirkaneeffataa jiru natti fakkaata. Waa guddaa wayii gochuu hin dhabnu, waan hin beekamne wayii gochuu hin dhabnu, daba guddaa wayii hojjechuu hin dhabnu. Malee namni afaan namaa callisee wal baachuu hin dadhabu. Ilaa yoo irra walii darbanii wallaahi anaaf jette anaan jette sitti hin fakkaatin ofumaan jedhatte yoo jedhame ilaa namni hamaan jira, namni waan arge namaan jedhaa oolu jira, namni kan taane namaan jedhu jira, namni gaariin hundi gaariin ta'u, hundi immoo hamaan ta'u, hundi bareedan ta'u, hundi fokkisan ta'u, hundi wallaalan ta'u, hundi beekaan ta'u. Yeroo wallaalaan waan nama beekaadha yookaan naannoo tokko waa jedhe utuu silaa ajandaa godhanii amba ofitti kolfisiisuu baatanii waan keenya kottaa gara keessatti taasofna. Ilaa koree gaafa akkanaa dhaabbanne jira. Kun abaluutti bakka karaa oonlaayinii rakkoon hin jiru. Silaa waliin beekamu argaa waliin beeynu gama kanaa gama sanaa wal fuudhee namni kootii yoo ati naan hin jedhin bineensi loon isii kophaa argate nyaataa beekaa. Hambaan hin nyaatame yoo ati kootii naan beekamaadha kun. Hambaan ankootii miti jedhee haa nyaatamu malee ankootii miti jedhee nyaatamurra namni biraa anaan kootii miti jedhee nyaatamu kan koo gaariidha. Maaliif jennaani anaa kootika koota'uu ofii wallaale malee jechuun akkanatti utuu silaa hubatanii qalbii bal'ifatanii yaada bal'ifatanii wajjiniin jiraatanii maal qabaa? Maal qabaa yaa hawaasa keenya nu hoo waan keessa jirruu fi waan keessa dabarre beeynaa bakka geenyee fi bakka hin geenye qabna bakka geenyees qabna bakka hin geenyees qabna.